Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Warra buqqa'e dubban, warra buqqises dubban, warra buqqisuudhaaf dudduubbee jirus dubbanne. Amma maaltu nu hafe seetanii, hawaasa keenya, dhaggeeffatoota keenya? Asirratti ergaan nuti dabarfachuu barbaannu kan isin keessaan nu beekuu qabdan hiikaa biraaf itti nu jalaan kenninaa. Rakkoo hawaasaa haasa'uun dirqama keenya waa ta'eef nu qaba, nu eega. Gumaanni keenya nu malee nama eegus hin qabu, nama biraas hin qabu. Kanaaf eega nu qabaate maal nurra fedhaa dhagaaf hin jiru. Hawaasa keenya, yaa kanneen bakka iyyutti argamtan, yaa kanneen osoo silaa biyya qabdanuu biyya ambaatii kuulii, inni kaan kuulii faranjii, inni kaan kuulii arabaa, inni kaan kuulii abbaa fedhe hawaasa silaa ergatee bare ergachuun isa haqa ta'u ergamee jirtu. Yaa kanneen rakkoo adda addaatiin ijoolleen hadha biyyootii arabaa keessatii durba keenya arabatu ergata. Inni kaan fooqiidhaa gad caccabee, inni kaan waan adda addaatiin namni nun geenye yookaanis immoo baay'inaan jechuu kooti, an of dhaadheessaa hin jiru. Namni nama nu biratti kabajaa qaba. Akkuma seenaa keessatti qabna kana. Dudhaa qabna nuti. Aadaa mataa keenyaa qabna. Kan ittiin namaa nama jennee namuma namaa kabajnee namuma namaa fudhannee jirru. Wanni nuti asitti jechuu deemnu kan isin nu beektan namoomumaafuu bakka kennanne qabna nuti. Kan ofii bakka dhabne kana. Kanaaf yaa hawaasa keenya. Wallaahi jaallatte biyya faranjiin jirtu si argeen gale an ofii kootii kuyyuu. Namni nan jiraadha jedhu isin kanan fakkaatu argeen dhufe an. Bareecheen isin ilaale. Namni nan jiraadha jedhu isin hin fakkaatu. Hawaasa bor keessaa godaanu fakkaatu. Warri godaanee amma biyya faranjii jiru akka dhabaa fi bakka dhaba keessa kaa'e malee boruun gara egereen gala jedhaa waan jiraatu fakkaata. Waan bor keessaa godaanu fakkaata. Insha Allah nashidaa manzumaadhaan isa hojjetaan jira biiznillahi ta'ala hawaasa kanarraa. Waan irra rakkate kanarra. Atis irratti hojjetta biiznillahi ta'ala akkuma jalqabde kana. Maaliin jedhee mata duree hawaasa, mata duree manzumaa kooti sana, kaan dhabaaf rakkataa, kaan dhamaan marqataa jedheen jalqaba. Kaan dhabaaf rakkata, kaan dhamaan marqata. Kaan numaan ibsata. Yaa Rabbi nuu gaafadhu, situu nuu gaafata. Eenyutti dhiphannaan eenyu bal'ifata? Eenyu gogaa nyaannaan eenyu laaffifata? Eenyu qullaa deemnaan eenyutu uffata? Eenyu dunuunfannaan eenyu jabanata? Kaan dhamaan marqata, kaan dhabaaf rakkata. Yaa Rabbi nuu gaafadhu, situ nuu gaafataa jedhee adda addaa qopheessuu irratti jira. Hawaasa keenya, warra buqqa'e dubbanne, warra buqqise dubbanne, warra buqqisuudhaaf immoo duddubbee jiru dubbanne. Yaa warri hawaasa keenya tattaa'u kanaanoo maal jennaanii, Jamaal, Ustaaz Jamaal? Gabaabdutti hawaasa keenyaan akkan jiruun lubbuu tiyyarraa eegalee mataa kiyyaanis wanni hin jiru, yeroon sadii: takka yeroo dabarte, takka ta keessa jirru, takka ta fuulduraati. Yeroon dabarte uummanni keenya waan ja'aa turan, yeroo kanni ja'an hagan, deem ja'an garan, dubbadhu ja'an akkam, maaliin dubbadha jee nama gaafatu. Yeroon kaarra ifii cufatu, afaan ifii qabachuu, lafa ifii qotachuu yeroon ja'an dabarte. Amma booda yeroon sun hin jirtu. Amma booda yeroon nuti keessa jirru yeroo wal marihannee sossoonu. Warri mariidhaa arba qabee jedhan uummanni keenya. Wal mari'atee. Wal mari'atee jechuudha. Yeroo wal gargaaru. Yeroo wal hin mari'atin immoo, gaaf tokko haasaa tokko wajjin haasofnee turre, warri waliin hin mari'atin immoo nama lamatu nama 60 saame jedhan. Nama lamatu nam 60 kan naggaadee kan meeshaa fe'atee karaa yaa'u itti bahee saammate. Saame. Aboo hay, akkamitti isin Namni lama. Namni meeqa? Nama lama. Isinoo nam meeqa? Nam 60. Akkamitti duba waan nam isin nam 60 akkamitti isin qabeenya isin deemtaniin isinirraa fuudha namni lama jennaan, tokko nuun marseeti. Tokko nurraa fuure. Nurraa fuure. Nurraa fuure. Tokko nu marseeti, tokko nurraa guure. Sammuun mo'aman jechuu beekadhu. Arbi inni nyaatamuuf leencii humna isarra qabaateetu hin ta'in, leencii nan nyaadha jechuu ofitti hime. Inni ni nyaadhama. Arbi immoo nan nyaatama jechuu ofitti hime. Allahu Akbar. Uummata Wallaahi nyaatamuu kam. Amma booda. Amma booda. Amma dura nyaatamne, amma booda nyaatamne. Akkas. Yeroo amma keessa jirru keessatti, yeroo fuulduraa keessatti, yeroo wal marihannee wal mariin sosso'uu qabnu, yeroo wal gargaaruu qabnu, jibriin yookaan qacceen maali? Jirbiima jedhee. Qunceen wal gargaartee arba hiite. Arba hiitee arba guddaa kana. Yeroo nuti fuulduratti keessa jiraachuu qabnu, akkitti nuti deemuu qabnu, wal kabajnee, wal gorfannee, duree keenya jala deemnee, duree keenyaa yoo tarkaanfanne, akkasitti deemnaan ni milkoofnaa. Biiznillah. Hayyama rabbiitiin ni milkoofnaa Inshallah. jira. Uummanni keenya immoo, hawaasni keenya kaan biyyarraa bahee, kaan warra baasee jira jennee, warra dugda dubbee jiru jira jennee, warra biyya jiru wanni jennuun, uummata keenya warra biyyarraa bahe, warra manarraa bahe, warra qabeenya isaaniirraa bahe, abbaan qabeenyaa qabeenya isaatiin. Abbaan taayitaa taayitaa isaatiin, abbaan humnaa humna isaatiin, ka masgiida jirulleen kadhaadhaan gooytaa isaa kadhachuudhaan, ka biraa ka waan kana hin dandeenyilleen isaa laalachuudhaan, namni yoo sii laalate malee waan kana hunda dalaguu hin danda'u jechuudha. Qaceelfama walii kennuun, qalbii cabxe san wal bira deemanii, walirra deemanii, walii qoybuun, wal gammachiisuudhaan hawaasa keenya bira dhaabbachuu qabanii hin ja'an. Kana ta'uu baannaan duraanuu manguddoon teenya kiyattu namni sadii osoo waliin deemaniiti saalfatanii, sadii osoo waliin deemaniiti daawwatanii jedhan. Daawwatan. Sadeen osoo waliin deemanii daawwatan hayyuu, aalima, goota, jara sadeen kan osootuma wajjin deemanii Barta. dubbiin isaanii dhufte dhaabbatee. Bakki gootummaan itti barbaachifte. Bakki hayyummaan itti barbaachifte. Bakka aalimummaan Bakki itti beekumsi itti barbaachifte. Hoggaa gahan namni hundi dhaabbatee daawwata. Nama sadi immoo Otoo deemtuu osoo qaba. deemtuuti osoo waliin deemanii saalfatanii jedhan. Sadeen osoo waliin deemanii saalfatan kami? Luyna, dooyna, gowwaa. Rabbi uummata keenya isin hin taasisin. Ammas akkam jedhan? Uummata keenya warri biyyarraa baasan kun, warri manarraa baasan kun, warri qabeenya isaaniirraa baasan kun aanaa keessani. Yoommoo aanaan jedhan Oromoon duraanuu kiyya aanan sadi aanan badee, aanaan sadi aanaa badee jedhan. Aanan sadeen badee kami? Aanan harreedhaa, aanan fardaa, aanan sareedhaa. Namni itti ni haajama? Hin haajamu. Itti ni haajama. Aanaan sadi immoo aanaa badee jedhan. Aanaa luynaa, aanaa gowwaa, aanaa dooynaa. Hawaasni keenya warri biyya jiru akka kanan taane jedhan. Dhumarratti ani egaa akka lammiitti ilaaladhee lammii teenya ta biyya takka keessa wajjin jiraannuun, tan ammas amantaa takka wajji qabnuun yookaan mootummaa takka jala wajji jiraannuun, hawaasa keenya guututti wanni niin jiruun nuti obboleeyyan keenya lukkuurraa hanga lubbuutti isin wajjin jirra. Jirra. Kanaafuu lammii teenya lammii wal dhageessu, ta wal jaalattu, ta wal gargaartu, ta wal kabajju, ta walii laalattu, ta rabbi beeytu, ta amantaa beeytu, ta wal beeytu, ta walii beeytu, ta rabbi qabdu, ta wal qabdu, ta bilisummaa qabdu rabbi nu haa godhu. Amiin. Daawwattoota keenya asirratti saboota keessaa buqqaane hawaasni keenya nu dursee dabarfatee deeme, manni keenya mana keessan, biyyi keenya biyya keessan, gandi keenya ganda keessan, akkuma kaleessaatti manni koo mana keetii jedhee hawaasni keenya afaan isaa bal'ifatee isa ofii baqatu. Inni ofii baqatu isaan kannaan hawaasa biraa simsiifatee jira. Dubbiin kun gootummaa nu agarsiifte, alhamdulillahi rabbil alamin, as geenyee jirra. Kun bilchina hawaasa keenyaa fi galatoomaa, jazaa keessan rabbiin isin kaffaluun isin jira maayyii irratti. Maayyii irratti anis wanni inni dhaamsi guddaan dabarfachuu fedhu akkuma obboleessa keenya jee lukkuurraa hanga lubbuutti hojjetan hawaasni keenya. Isinii wajjin Har'allee rakkoon isaanii rakkoo cimaa jira hawaasa keenya san bira. Wallahi Hedduu nama amma gargaaramaa jiran. Miidiyaa ilaalee, social media karaa waa adda addaa ilaalanii hawaasni keenya baraa. Hawaasa keenya warra biyya keessaatiin. Hawaasni warra biyya keessa jirtu hundi keessanuu abaluuf kanneen jira jettee yaadin. Ofumaa keetti dhaqee ilaali jennaan ibboo. Ilaamee yaa kan eenyu kan iyyuu namni tokko Jimmaa dhufe amaamaa kana malee hin qabu. Manguddoo Harargeedhaa ba'ee ta'a. Amaamaa kanatti naa ofiisi jedhee ergatu. Amaamaa kana. Akkas ta'uu Imaammata kana laa. Kana malee hin qabu, rabbiin harka beeka. Wallaahi. Kana fuudhiitti geessi. Manguddoo Harargee kan mataan buqqa'ee akkanatti deemee akkanatti kun wanta keessa gangalatu kana mataa isaan naa marii jedhee ergate. Dhaquutti humna hin qabu, horiis hin qabu. Laal, hawaasni keenya yeroo bakka kana Akkas ta'uu qaba hundi. ga'e akkas. Hundi akkas. Dhaqii ilaalii siin jenna, obboleettii dhiiraa. Dhaqii ilaalii siin jedha, shariika keeti, namuma akka keetiiti. Namuma akka keetii badhaadhina qabutu akka dhabaa fi bakki dhabbii kaleessa ariisise. Dhiiruma akka keetiitu immoo si ari'ee beeki. Kanaaf Hawaasa keenya kana keessaa namni galatoonfatamu hin jiru. Hawaasa keenya keessaa guddaa galateeffanna. Ani namaan galateeffadhu. Dhuunfatti isiniin qaba. Akka hawaasaatti gargaarsi ma deemaa jirus akkuma hawaasa keenyaatti Guutuu walii galaatti. niin galateeffadha. Akka dhuunfaattis namaan dinqisiifadhee gisee hunda na ajaa'ibsiisu jira. Abbaa qabeenya Rift Valley Dinquu Dayyaas. Dinquu Dayyaasa ammaas Finfinnee keessatti jechuudha. Mooraan barattoonni baay'een itti baratan mooraan takka guutuun dhufanii nuti ati abbaa keenya gara sirraa dhaynu qabnu jedhu sanii mana ijoolleen nu baratu. Baratti barsiisaa jira bara. Ijoollee itti barsiisaa Rabbiin waan ofiin fedhuun isaa fedhu. Waan Rabbiin waan ofiin jaallatu isaa jaallatu namicha sana. Waan ofii jaallatu qaba rabbiin. Ana immoo namni akkaan galatoonfadhu eega rabbiiti eega rabbi galatoonfadhu mootummaa naannoo Oromiyaa, akkasuma ammas lammii teenya ka qabeenya qabu qabeenyaan, ka barnoota qabu beekumsa, doktorri beekumsa isaatiin ummata keenya cinaa dhaabbata guututtiin galatoonfadha. Kanatti aansee lammiilee biraa ummata kana biyya takka keessa wajjin jiraanna, mootummaa takka jala wajjin jiraanna, waa amantaa takka wajjin qabna jedhee lammiileen biraa, gosti biraa warri biyya tana keessa wajjin jiraannu ka harka isaanii ummata keenya diriirsee ummata keenya gargaare isaanillee baay'ee baay'een galatoonfadha. Anis warran ijaan hin arginiin galateeffadha. Kan akka kootii yawwanaa waan godhuufi dhabee halkanii hirriba dhabee hirriba dhabuudhaan wajjin qooddate. Hunda isaanii bakka jirtan maratti ati qooda kan kee gumaataa kan kee baatteetta. Hamma kana qofaa miti, obboleewwan kan kee dhaqxee daawwachuu qofaa miti. Rakkoo bu'uura awwala bakka isin irraa kaane kana wal dhaannachuu irratti waliin haa dhaabbannu isiniin jenna. Abbootii qabeenyaa kan biyya teenya keessa jiranii hoo maal dhaamta asirratti meeraa? Abbootiin qabeenyaa biyya keenya keessa jiranu waa tokko hin dhaamuuf yan. Maaliif jennaan, wannan silaa dhaamu hawaasa arguun qofti hin geessiifin jedha. Hawaasa buqqa'e kan ijaan arguun qofti silaa ni geessiifin jedha. Dhaqanii alaalanii yaada ijoo qabu. Akkas qofaa miti. Nama abbootii qabeenyaa waan sitti maa dhaggeeffadhu, yaa amantii feete hordofi. Amantii Islaamaas hordofi, amantii Kiristaanaas hordofi, Ortodoksiis ta'e, Baa'ullaas ta'e, abbaa barbaadde ta'e. Wallaahi rabbii kootiin hin kakadhaa. Yoo siree miliyoona qabaatte tokkittii irra bulta. Yoo mana miliyoona ijaarte tokkittii keessa ciiftee bulta. Yoo uffata miliyoona 1 qabaatte tokkittii uffattee olta, isaayyuu dhiirri sirraa baasuutu mala. Kanaaf waan dhaabde bira dhaabbadhuun siin jedha. Galatoomi. Salaamu alaikum.